Akkamiin nagayaa fayyanaaf qabdanii warri Dubaayii fi Saa'udii jirtanii kan biyya adda addaa jirtan akkam jireenyini akumaa fi akinaan ja'a gariini warri biyya ambaa gadi jiruun isaanii jireenya fokkotaa jiraachaa jiranii biyyee fi dhagaadhaan olii gad deemanii fooqii massa'uudhaan bardararamanii lakkii akkas miti uktiina amanii beeki fayyaa tahuu qofaa fi galanni meeqaaf fayyaa dhabee sireerra ciisanii halkanii fi guyyaa bar'aadaa jiranii fayyaa guutuu qabda wallahi na amanii alhamdulillahi je'ime maayikii kan keebanii. Allahu Akbar. Bismillahi jennee dubbii jalqabannee alhamdulillah jechuun galataas galfannee nagayaaf rahmataas nabiyyi rabbuufnee sallallahu alayhi wasallam jechuudhaan dubbannee salawaata takka yoo nabi rabbuufnee kudhannu rabbuusa rabbiin akka hin daganne guyyaa arraan tanaa namootu ol kaanee guyyaa arraan tanaa namoota ol kaanee abdii fi shukuriyaa arra wal fuusifne baga gammaddanii nu isaaniin jenne baga gammaddanii nu isaaniin jenne baga nagaan dhuftan jenne guyyaa arra keessummoonni keenya fagoo fi dhihoorraa fataa ja'aafirraa wanti hunduu ni jira walaleessaan musaaf dhufee guyyaa arra walaloo qabatee mi'ooytuu ka'aala hiraar tokko hin qabnu nu warra magaalaa tanaaf seeqaa jennaa bashannanaa qofla baga nagaan dhuftan jennee guyyaa irraa keessummoonni keenya kan dhiiraa dubara kan biyya keessaa fi jirtan biyya alaa welkaam jennee jirra warri diiyaaspooraa. Allahu Akbar. Hiiki duraa tana qawween deddeeminarraa musaaf koo qaali. Allahu Akbar. Welcome jennee jirra isin ustaazonni nyaadhaatiin uf dhugaa wanta barbaaddanii hin cinqaminaa boo markaznis keessanii barataaf barsiisaan kan na dhageessanii sargii abdii fi shukriyaa kan laaluuf dhuftanii fataa ja'i aboo bar hiraanni foonii lafee takkan qabu hanii dagaa inni gaggeessaa sagantaa wallahi na amanii hiraata foon nyaattas hin jee ustaazni hoggaa nyaachuu deemtu na hin irraanfatini. Allahu Akbar. Sinirraa fadhu yaa musaaf koo qaali. Mee ati itti fixi waan fiddee dhufte ati. Allahu Akbar hiiki dura. Tana qawwee yoom takkaa dhageesse qawwee akka dubartobbo. Waan na mudatee jira reefu ani beelawayitiin ture nyaatallee nyaanneeni ajab jetta biffee irra guuti nyaanni salfii qabatanii keenya ustaazonni nyaata ajaa'ibaa naqachuu seenanii an naqachuudhaan sodaadhe garuu hedduun kajeeleeni kara cabxeen haayaatu jennee nyaatallee naqannee manni cufaadha ture markazni cufaadha ture hulaa firraa bannee namaas firraa laallee faantaallee fudhanne ajab jetta saanaa akkatti xareene ni dhiixammoo saanaa namuun ja'anii irra hin kaayyenne nuti waa'ee isaanii hedduu akka kiyyaa warri xiillawanii moraaliin of kan nama dabbaramtanii. Allahu Akbar. Hiiki duraa tana qawween yaa buleesso. Tana qawween Allahu Akbar deddeeminarraa yaa musaaf koo qaali. Baga wal argattan isin guyyaa arraa abdii fi shukriyaa ijoollee jibban beeyne bareega jaalalaa piyaaraa zandagii jiraadhaa hadaraa afaan hindiidhaati hiikkaa isaa bara afaan oromootti hiikkaan jireenya jaalalaa kan hiraar hin qabne hubadhaa obbolaa abdii siin jenne gammadi koongiraa shukriyaa harkattee jabeessi hadaraa qabbanti hammaatte alaa waliin galaa halaal wal godhattanii sodaa dhiisaafirraa walii kaayyattanii raftan kana garaa jala anaa fi gaggeessaanii miskiina walla. Allahu Akbar. Tijjara wallahi yaa musaaf koo qaali. Allahu Akbar deddeeminarraa sa. Ammallee itti cabsi. Allahu Akbar. Cabsaan nagaa taatu. Abdii fuudhee jira irra caaltuu dubartii abdiin fuudhee jira irra caaltuu dubartii tan barattee jirtu qur'aana rabbiiti maqaan isiitilleen shukuriyaa ja'amtii tan ijarraa beektu abbaa manaasii abdii yoo inni tartakka yaame tarsadii awwaatti abbaa manaa isii hedduudha jaallatti shukuriyaan tun abdii hogguu Shukuriyaan tun abdii hogguu dhudhungattee wallee nu hinaafsisuudhaaf garaasii muratte.
الله Shukuriyaan tun أكبر. abdii hoggoyyuu dhungatte wallee nu hinaafsisuudhaafi garaa sii muratte ni fuuna nutilleen tan diinii baratte tan haalaa fi amalaa fi bareedinaan caggootee fi'atte tan haalaa fi amalaa fi bareedina caggootee fi'atte الله fuudhii أكبر. Fuudhii alaa gali yaa aboo akkuma abdiitti na amani riskiin jaartii waliin dhuftii tokkorra lamuma wayya bar Oromoon jetti fuudhuun qaama saalaa kan keessiiftiisitii fuudhaa isin dhiirti heerumaa dubartii. الله أكبر. هي تاتي نوتيلين. هي تجابسين الرا. الله أكبر. Waan isaa musaadha jechuudha atuu singiliidha kophaadha jiraata maqaddam maramtee qobuma kee rafta. Maaniif ifin fuune maatti nu dirqita dura ati fuudhi nuu sirran laallata walaleessaa musaaf fakkeenya nuu taata je'ee tokko tokko keessaan na gaafata hayyee ittiin cabsaa torbee tokko booda inshaallah. الله أكبر. سيبيتشادا أنيلين. الله أكبر. ددي بالنراسة. هذا وين تخوتي لفادويتو. Niin taphadha wallaahi dhugaa hin sehini torbee tokko boodaan fuudha jechuun amanini hanganaa ijoolleedha ammas kiiloo 15 hanganaa ijoolleedha akkaan qallaa kiiloo 15 hanganaa ijoolleedha kiiloo 15 kiiloo 30 yeroon guute akkana qaltanii tu jira. الله أكبر. هيك دراتنا كوين أندرون لالتة. يا أمساب تكجلا خنا أندرون لالتة. إيجا إني فودوف خايو كباتي بر جتة غرا مارة. غرا سنفيقا جرتي غران آجتة. الله أكبر. Abbaa markaza kanaa Abu Abdallaa Qooqashtii. Abbaa markaza kanaa Ustaaz Abu Abdallaa Qooqaalii. Jabaa jabinni isaa bar waa hundaa olii. Qur'aana barsiisa Abu Abdallaan kun bar hedduudha. Qaalii yaa rahman gaarii malee irraa qabi sharrii. Finfinneef Adaamattillee Ustaazii Fooqiilee jajjaarii. Miliyoonara tahii Bikinnu tujjaari makiinaallee bitii Teslaa fi Hamarii uffanni keetillee miliyoonaa oli kan taasisu rabbi yaamin jee qaali nan dagatin gaafas anumaaf dawwalii. الله أكبر. سيبيتشا متى يا مصاب. الله أكبر. هيك دراتنا كوين. Ispoonsara teenya amma siifin ibsaa ajamiyyaa bakrii jechuun ni dhageessa nama dhukkubsatee dhufee akka tasaa wallaalaadhaan baanaa cufuma hawaasaa nama diin hin beekne ni fiddi markazaa ajamiyyaan bakrii tun wallahi barhambassaa ajamiyyaan teenya tun wallahi barhambassaa Ustaaz Abu Abdallaalleen diiniidha barsiisaa nuuf jiraadhu ajamiyyaa likkittiin si faarsa ispoonsara teenya tanaaf mee takka takbiir taawwisa. الله أكبر. الله أكبر. سجاتات ربي جرا. الله أكبر. Arraaf walaloo to'aa sittiin xumuraa dhiifama naaf godhaa hundummaan obbolaa. Arraaf walaloon to'aa sirra raawwattii yoo isinitti tolte folloo cuqaasaatii. Laayikiidhaa fi sheer godhuun nama hunda biraan naa gahaatii. Yoo yaada qabaattees fannadhu koomantii an xumuree jira hunduu nagayatti. Wabillaahi tawfiiq wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. الله أكبر. وعليكم السلام ورحمة